Lammaffaa jaarsa kiyyaaf isiin. Maakii dubbiin dhuguma. Dubbii keessaa guruuf mucayyoo waa takka. Paarlaan jiru wanti akkasii lubbuyee. Dhugaadha kun uummata kana gaafadhu komantii isii akkas jedhee waan fakkaatee amma mana deemti. Sapiraayis erga gisee san hirribaan na jira erga san ilaale. Eh? Maal godhanii mana baan gubeen qabu jedhanii. Eh, ofumaa dhugaa ofumaa isii gatte mucattii waan Mee maal godhanii? Eh? Maal gochuufitti qoqqota dubbii? Eessan jedhaa jiran ofumaa isiitti gaafatte mucattii maaltu jirtu sana hin beeku waan jaarsa kiyyaaf si jaalladhe kan lammaffaa keetti heerumtaa jetteen. Ee dubbiin kabbaadi. Ammuutii godhadhe gaafadhu ayyee. Deemtee na bira geesse dubbii. Eh? እኛም ደስ ብሎናል፣ ግን ደግሞ ፈተናዎች Iluu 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 Dalagaa jiraa callisee maaltu jira? Hin ciccita. Lammeeffataa jirtanii? Mee walumaan dhageenya jarrummaan haasa. lammeeffataa argaati nagarre viidiyoo. Si moo isin lammeeffatame? Isin lammeeffatuu qaba malee isin maal lammeeffatu? Isiin natti fuudhaa jiraa hin agarreeti jaartii akkana rabbi si haa kennu. Oo, jaartii isin Maashaallah. fuudha. Maashaallah kun maal aamin jechuu malee nu dhagaa furii seenaa yoo maal rakkoo qaba? Ufumaa isiitii gaafatte hin argine ati ajaa'iba wallaahi. Rabbiin namaa hiru jaartii akkanaa kana kan nama fuutu kana nin fedhaa hedduu lama lama faa sadi sadi faa. Du'aayii akkoo dalage bakka. Kana aamin jechuu qofa gaafii yuun gaafattuu iyyuu bar. Walaa qarqaartu mana keenya. Inyaan tamashtonaan jedhe guun. Abbaa Abdii. Neetworkiin qabu eessa deeme abbaan Abdii? Diimaa diimaa irra kaa'aniidha. Abbaa Abdii hiyyeessa wayii keessa jiru. Iluu tiktookii haarayaan dhufte ase. Ganama kana na adabe guyyaa 7. Maa viidiyoo wayii irra keette moo? 7 kana namarraa fudhe maa hin naa kennu. Jechuun maa si adaba waan hin taane mul'ifte moo? Waan hin taane isa namicha fajjeesse tokko isa achitti. Oo. Kenna laaltee chaayinaan bade siinaan jedhu. Inde uummanni ma duubacha duubatti achi sute qoy. Uummanni Kum. Ibsishaa. wallallaa waa warra jaalalaati. Gamadhaa kaa manni haa ho'u si deebisiiti. Shukuriin achumaan deeme. Shukurii qoy waamaara hirti godhe. Biiziidha beektaa keessummaa irra jira garuu akka wanti maaskii. Waliin jiranii. Garuu biizi jalatti. Uummanni mana guute. Ameerikaa mara jirti ijoolleen akkam. Namni biyya galee galee achi jira horaa. Firii firii jedha hundi keessan firii. Egaa namni dhokatee tumaan galee deebi'ee daawun daawun jedha. Anuma nakkee yoo. Atillee macallisii shalumaan gali. Abbaa Abdii ala jiran saawar. Ani eessa deemuu fedha beektaa yoo gale? Ganda keessan san deemuu fedha ganda shonkooraa sana. Deemi kaan gallaamaan rakkoo fagoo eessa jirti? Achi galee achi invest godha. Oorruu guddaa isaa fudha. Yoo jiraatti. Lafti bal'oo shookaa keessan eenyu dhiistee deemta jedheeti malee. Guys, dhaqaatii viizii intarteementii irratti sirba shukii daawwadhaa. Viijin irra gadhiiseedha. Ee ee. Yuutuubii isaa jira. Ajaa'iba bareeda. Namni marti hojjedhaa fi jajjabeessaa sirba artistoota dhufan mara ammata bira dhaabbata. Hooyi hooyiin bareeda beekta. Dhugaa. Isa garuu ka shukurii kana sirba fiqirii kana namni hin jaalata. Ani anuyyuu awwaluma bakka intala tiyya affeeraa jedhe akkanuma laalee waliin naa ta'e sirba. Hin beekna bara waan inni baase. Daakaa jirta? Hin jira baaburri keenya. Maal hin kan keessa ta'a. Baabura Mana keessa wayii jira. tabboo? No, waa keessa jira. Baasa moo baabura yoo hii deemaa hara argite. Mana malee kun baabura maal? Abboo bilbilli kun East Africa kana bakka umra guddaa qabdi. Shawune diimee. Shawune diimee. Nagaan biyya galuun feetu isaati. Nagaan boqodhu Mallas jette gaafa Mallas du'e iyyuu. Ijoollee keenya. Nagaa barbaanna diimee. Nagaan biyya galuun Maagush feetu. Dumaashi akkamidha? Akkam jirta jedha. Nagaa wallaahi illuu. Alhamdulillah. Dubbiin maal fakkaata geemii kee kana qajeelaan beeksifadhu. Uummata asuma ammaa kee irraa nafinaa geemii gaafa guyyaa 8 qabdi ji'a kaan. Ee guyyaa torbaan akka boruun qaba. Hundi keessanuu koottaa hin hafnaa. Torbaan boruu. Guyyaa saftii dhuftu. Qabxii irra nafina bira dhaabbadha. Akkaawuntii kana foolota isaa 2,000,000 haa seennu faamiliitti waan xiqqoo narraa irratti 2,000,000 seennu. Seenu kaate kana seentaan. Sadiiwun seentaan. Sadiiwun amma seentaaf shee. Yaa inshallah. Ani ka jedhu warri fooloo miliyoona qabdan kun maa verify hin goone hin godhamu? Bar baay'inaa fi miti verify ka gootu Maal barbaada? jira warri xiqqaanuu godhu. Hunda fooloo miliyoona osoo hin gahin Godhachuu hin dandeettu. Kafaltii qabaa? Kun firii na fakkaatu. Garuu Firiidha abboo firiidha. apply godhuu qabdu. Apply godhee apply goota awwala. Ayyee. Kazaa ergasii jaran laalee maal godhee sii deebisa. An godhee jiru malee liinkii wayii gaggaafatan liinkii sana hojja wallaalee dhiise. Maal linkiileetu wanni gootaa bari akka feesbuukiin qabdaa instagiraamiin qabdaa miti. Maraa irra godhee na dide. Apply si ta'ee gadi maal siin jedha ta'e si. Na dide bakka liinkii san na dide dhiise. Liinkii feesbuuk illee irra galchee instagiraam illee irra galchee sadii moo afur nama gaafataa mi kazaa na dide. Gaafa dukaa ijoollee warra Arabaa kannifaa warra verify qabu laali. Yaa nama beeku gaafatu akkasuma jechuudha. Nama sirrii irratti taphatu. Habashaa takka nagarre ka Ameerikaa tokko xiqqaa tokko ta sirbi tokko hin qabdi verify ta'ee. Kunooti qeerroo koo shukuriin dhufe. Kam habashaa kam ka qabu? Ameerikaa kana xiqqa foolowarsii guddaa hin qabu verify namichaa diimaa tokko argitee ka sirba Oromoo illee nama sirbu. Ibsaa bika kiyya kanatti ol baasi shukrii. Ah, shukriin Gara deemaan hundi si laala. Shukrii achi itti bani sirba istiidiyoo itti baniiti viidiyoo bani ati gara feete deemu ijoollee naa taphattu. Warri dannastan Okay, warri ibsishaa. dannastan koottaa. Mee namni dannas. Ibsishaa. Warri dannastan koottaa. Maaki ibsa. Koo Shukrii. Achi itti bana keessummaan na bira jira xiqqoo isinuma dhageeffataa walumaan jira walistoonni hedduun na bira dhufanii xiqqoo ture ani viidiyoo isinii seen isin dhageeffataa jirra garuu hundi keenya. Tole tole. Baay'ee isinii banaa. Namoonni sirba irratti taphachuu barbaadan quxirii 1 barreeffadhaa. Viidiyoo banattanii. Gastii naaf hin kennine moodeetara. Ibsa Woo woo. Nama dannasu fidi nama lamaa sadiin takkaan illee hin badhaasna kaa maal goonare. Nama rogaan sirbu yoo jiraate gaddan sirba kana. Dorgomsiisnu illuu akka gaafisanii. Yaa dorgomsiisa. Eebbisa nama sadiin takka dorgomsiisu rakkoon qabu. Okay, dorgommiidha. Nama tokkoffaa ka bahe akkasitti dorgomsiisa. Nama sadiin ka kennin keessaa dannasee bahe tokkoffaa hin badhaasu. Yaa maatii fi ibsishaan daanyaa ta'aati ulaagaa dorgommii himaa fi dorgomsiisaa. Okay, ayee guys, dubartii nama meeqaa 5,5 5,5 5,5 isinii kennina nama sadiin bala. 5,5. Nama sadii 5,500 hin kennina. Ayee namni meeqaa dorgomu? Hin xiqqaataa? Hin xiqqaatu, bareedaadha. Namni meeqaa dorgomu? Dhuga. Nama Dubartii meeqa dorgomsiifna? Kun qabu nama yoo barbaadde gasti guuti. No, dubartii keessaa nama Gastii sadii guuti. keessaa nama sadii haa ta'u. Nama jaha Akkas miti ibsa. sadi. Dhiira keessa nama sadi, dubartii keessa nama sadi. Namni Yaa darbu eebbisa ja'aan eebbisa keessaa dhiira qabadhu ani intala qabadha. Nama koo eebbisaan dhiira haa qabatu ani intala qabadha. Tolaye. Baay'ee nama sadii darban, tokkoffaa fi lammaffaa sadaffaa akkasitti baatan jechuudha. 15 san 15,000 eebbisaan haa kennu 15. Eebbisaa maasii mettee shiitaa kan si harkaa fudhatu eeyite. Jala rakkoo hin jiru. Share godha amma warra ijoollee sirbite shubbistu. Bakka inni filate baga argite garuu. An safara dubartii kana hin dhabdan gaa yeroo mara sanumaa fi bara. Hin jaaladha bakka kana bakkuma kana filadha bakka kana malee naan taatu jaruma. Yaa yoo akka tasaa bahee jira illee share na godha wayita. Dhiigannee bar wannoo. Baay'ee dorgommiin eegalee jira guys. Nama tokkoffaa ba'ee qarshii 5,000 kan Itoophiyaa badhaafamtanii sirba Shukrii irratti challenge asirratti namni sirriitti taphattan jechuudha. Dubartiirraa eegallaa, dura dubartiitu dursa. Dubartiin lakkoofsa tokko barreessaa namni sirriitti taphachuu dandeessan. First for lady jetteen bara. Akkas jala isinii buuna nu boota isinii baasna. Dubartoonni lakkoofsa tokko barreessaa. Sodaachuun hin jiru, viidiyoo banattanii teessee maqaa keessan ibsitanii iddoo irraa dhuftan ibsitanii akkasitti wallee isinii ni banna. Warqii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inni ammaan dhufelleedha wanni jechuun jirtan naaf hin galle. Ee Rabbi. Dhiifama. Ishi dorgommii irra jirra, bareedduu dorgommii walleedha. Viidiyoo banadha. Dura Viidiyoo duuba. dorgomtaa? Ha? Ni dorgomtaa? No, namarraa laalee sammoota dorgoma malee naaf hin galle. Guys, osoo isiniif hin galiin ibsanii lakkoofsa tokko barreessinaa gaafadhaa dura. Okay, namni galeef lakkoofsa lama barreessanuu dubartoonni. Ol baasii hajaan qabna jalqaba innaa jalqabu. Nambara tokko tokko taara. Daraartuu jettee. Iluu ati sirbitu? Saadiq Guyyee hin dorgomne. Dorgomsiisa maal sirba bara intala jira maal sirba. As bahi sirba yeroo takka as bahi. Wallahi. Jirta, akkamati? Irra wallah, alhamdulillah. Sila qooyi akkasi gad marcaaftee argufattami? Bara irraa bahee viidiyoo gadhiifadhee deebi'e. Arge bar. Dura maa gadhiistan seenin silaa bar yoona viewn isaa 10,000 20,000 ta'e. Jalqaba muuziqaa dura gadi hin dhiisu jedheeti. Oo, eebbi amma jecha kama amma keekii muran kana. Ee, muuziqaan kaa'uma gadhiisame ammumaa. Ibsaan osoo Deebisa. gadi hin dhiifamin dura dalagee viidiyoo. Arge yaa. Shukriyo. Keessumaa akka wanti ma ofii keessa kaayeeti waan biraa hojjetu inni isin taphattan. Let's go, Shukritti share godhaa guys. Eestareen nama. Vision Entertainment irratti dhaqaati daawwadhaa family. Oh, biyyiin irra jira? Vision Entertainment gadhiisanii. Akkasuma ammas namoota irratti hojjetan challenge irra hojjedha. Challengeiin kennamee jira. Namoota tokkoffaa baheef badhaasa qabdan. Dubartii keessaa illee, dhiira keessaa illee. Amartii, thank you. Visioniin beekamaadha yaa. Yaa. Amma reef gadhiisanii. Antee gaafadhu kaamaa teettaa. Maali gaafiin uummanni akkanatti si waqqasuuf kun yaabu? Yaa aboo, uummata viidiyoo wayii arge beektaa? Viidiyoo mooyiiti hooma isiin haasoftu haaki mataa isaa ture. Ayyee. Annaa gaafii san gaafadhu jedhan beektaa, maaliif jaartii lammaffaa miidiyaa irratti maali jettee turte beektaa? Mucattii wayii jaarsa kiyyatti si fuudhu isii jettuun viidiyoo wayii waraabanii natti ergan. Gaafa duraan iluu fi abbaan abdii daanyaa ta'an hamuuti godhanne. Natti toltee jirtaa mucattii, akkamii jaartii lammaffaa jaarsa kiyyaaf taataa jettee isiin. Maakish, dubbiin kun dhuguma? Biiqa isaa guuruu fi ani mucayyoo waa takka.